Akkam jirtu kabajamtoota daawwattoota keenyatiif dhaggeeffattoota keenya har'as keessummaa tokko qabadhee dhiyaadheera. Keessummaan keenya har'aagaa artist Hacaaluu Hundeessaati. Artist Hacaaluu Hundeessaa yeroo dheeraa booda gara stuudiyoo keenyatti baga nagaan dhufte. Baga nagaan na eegdan nagaadha. Fayyaa akkam? Jirra galata isaati. Jalqabaa Hacaaluun eessatti bade jedhamu baga ayyaana irreechaatiin nagaan geessa siin jedhu. Araamaan koo abaduu baga irreechaanis nagahee baga wajjin geenye nan jira. Irreechi baranaa akkami? Waan ajaa'ibaati. Waan ajaa'ibaati. Mee attamitti ajaa'iba ta'ee waggaa waggaadhaan kabajaa. Isa baranaa kana maaltu ajaa'iba godhe? Mee walumaa galatti haalli irreecha irratti ture akkami? Irreecha baranaa kana kan adda godhu tokkoffaan hora Finfinneetti yeroo jalqabaaf Oromoon bahee kabajuu isaati. Kabajuun isaa kun immoo bu'aa qabsoon Oromoo baroota dheeraaf gaggeessaa ture keessaa akka bu'aa isaatti kan laaludha. Bu'aa kanaafis immoo Oromoon xiiqiidhaan bahee Finfinnee luka tokkoon dhaabuu isaati. Finfinneen kan Oromoo ta'uu isaallee firaafis ormaafis kan yookaan diinaafis kan itti agarsiise jechuu kooti. Walumaa galatti akka dhuunfaatti gammachuu guddaan natti dhaga'ame. Hacaaluun gaafa Adawaa fa'aa gaafa kaanis fardeen fideet fardeen Oromoo kana Finfinnee keessa gulufsiisa ture. Gaafa sin argine namni baay'een gaafa irreechaa sana. Faradoo fe'ee fiduufan ture Amburra faradoo konkolaataa sadan tokko fe'ee fiduufan ture. Innaan itti yaadu tokkoffaa uummanni illee baay'ata. Kan lammataa faradoon illee naannoo Finfinnee irraa akka garmalee seenan dhaga'ee jennaan xiqqoo itti dhiise maaliifi bariitu isaa immoo gara Harsadii buuna waan ta'eef bakkee faradootti bulchinuu fi akkas nyaachuu qabaa luugamni irraa hiikamuu qabaa waan akkasii gaafatti yaadnu dhiise. Guyyaa lama sadeennaafuu yaada jijjiirradhe malee anillee faradoodhaanan seena jedhee yaadee ture. Sanas ta'e kana baay'ee bareeda. Yeroo kanatti magaalaa Finfinnee keessa faradoo akkasitti gulufsiiftu miira akkamii sitti dhaga'ama? Miira xiiqiitii always kan natti dhaga'amu ani baay'een itti gammada. Beektaa faradoonni Oromoo fi loltoonni Oromoo seenaa biyyattii kana keessatti silaa bakkuma deemtu kana kan namni irra taa'e qofa osoo hin ta'in faradoon qophaa isaatti kan siidaan dhaabbatuuf ture biyyattii kana keessatti. Oolmaa faradoon keenya biyyattii kana akka ishiin akka biyyaatti itti fuftu gochuu keessatti jechuudha nama keenyaa miti. Kanaaf an baay'ee natti tola gaafa ayyaana Adawaa kabajan gara faradoo 500 yaasee fide akkuma agartee sana jechuudha. Kanaaf yeroo geerartullee fardoonni keenya yoo maqaleen beekti kan jettuuf kanaaf. Nuuni miti fardeen keenya hin beeku bareechanii gaafa gaarreen Adawaa gaafa maqalee sanidha. Hattuu dhabeettaa jarri Oromoon keenya kun propagandaan danda'u practically waan tokko raawwachuu malee seenaan Oromoo biyyattii kana keessatti qabu hattootaan hijack jalaa ta'eera. Dhaloonni nama jiru kun at least qaruuxeedha jedheeti nama dhalooti nani keessa jiru kun seenaa nu jala butame kanas numatu mormatee deeffachuu qaba ejjennoo jedhuun qaba. Kanaafan fardeen keenya maqaa dhadha'uu qofa osoo hin ta'in amma ta'e garmaamsees mul'isuu yaala jechuudha jechuun yaabbattuudha duubni keenya warri keenya kanuma agarsiisu jechuuf. Mee gaariidha. Waa'ee
faradootii fi waa'ee ati keessattuu isaa wajjin wal qabatee geerrarte gara boodaatti deebi'a. Gara irreechattan si deebisaa. Irreechi sanarratti jala bultii isaa irratti pirezidaantiin naannoo Oromiyaa obbo Shimallis Abdiisaa haasaa godhan keessatti lafa nafxanyaatti nu cabsitetti deebinee cabsinee irreecha keenya kabajne jechuun isaanii suni keessattuu gola nafxanyaa keessatti gungummii guddaadha uumee ishoo guddaa ta'aa jira. Ati sana akkamitti ilaalte? Nafxanyaan amman jiru pirezidaantiin naannoo keenya obbo Shimallis Abdiisaa waan isaan jedhan dhugaa lafa jirtu jechuun nafxanyaan barsanatti sirnicha nafxanyaadha. Sirni sun nafxiidhaan yookaan qawweedhaan humnaan ummata keenya cabseera. Haa cabsullee malee ummanni keenya cabe jedhee callisee hin teenye qabsoo hadhaa gaggeesseen deebisee sirna nafxanyaa sana cabsuunsaa hora Finfinneetti bahee mirkaneesseera. Wantoonni hafan yoo jiraates ammas cabsuurraa duubatti hin deebi'u. Maaliif fuulduratti malee duubatti wanti deemamu waan hin jiraanneef jechuudha. Guyyaa inni caberraa kaasee haga har'aatti qabsoon Oromoo fuulduratti deemaa ture. Ammas garuu fuulduratti deema. Kana caalutti baana malee wanti booddeetti nu deebisu hin jiru. Garuu akkuma abbootiin keenya gaafa caban gaddine sana ilmaan nafxanyaas immoo waan abbootiin isaanii cabsan sana deebisnee gaafa cabsinu maaliif ba'u jechuun sirrii natti hin fakkaatu. Waan obbo Shimallis dubbatan sirriidha. Boo'ichi ilmaan nafxanyaas sirriidha jechuu kooti. Mega asirratti immoo garuu isaan kan isaan namoonni isaan daggafanis haa ta'u ijoolleen nafxanyaa tokko tokko Oromoo dabalatee keessattuu ODP'n dhiifama gaafachuuf har'a jira jedhanii gaafatu. Ofin argineen duubaan sirbiteedhani hin qoosu. Tokkoffaa inumaayyuu gara fuulduraatti sabaaf sablammii biyyattii kana faana jiraachuu fedhan namoonni gocha abbootii isaaniitiin boonan kun atattamaan dhiifama gaafachuu qabu. Uummata Oromoo qofa osoo hin ta'in sabaaf sablammii biyyattii kana hunda gadi baanee dhuguma abbootiin keenya nafxanyoota turanii, saamtota turanii, ajjeesaa turanii, hattoota turanii jedhanii qabata isaaniitiin nuti lammiilee biyyattii kana faana jaalalaan jiraachuu akka hin dandeenye kan nu godhan abbootii keenya jedhanii yeroo dhiifama gaafachuu qabanitti akkamitti abbootiin keenya ajjeesuun isaanii sirriidha, saamuun isaanii sirriidha, sabaaf sablammii biyyattii kana hacuucuun isaanii sirriidha jedhanii hin boonu taanaan silas dhaloonni kun abbootii isaanii argatu. Garuu yoon isaanii arge hin dhiisu. Kana quba qabaachuu qabu. Malee Hacaaluu wajni kun maaliif sitti fakkaata? Amma irreechi Finfinnee keessatti kabajamuun irra hin jiraatu. Nafxanyaa hin jedhina. Nafxanyaa yeroo jettanii uummata Amaaraa tarraabsitu kan jedhu kun wajni kun hundumtu maaltu dugda duuba jira? Maaliif sitti fakkaata? Lubbuun jirtii fi hudduun xiixxeedhanii dhiifama naa godhi wixxifachaa jiru. Amma keessaa ba'uuf gaafa jettu akkasuma kaanamni already Itoophiyaan isaan baanan kun saayikooloojii nafxanyaadhaan ijaaramte. Saayikooloojii sana amma Oromoon cabsaa jira. Kanaaf batattisu. Itoophiyaan immoo akka Itoophiyaatti itti fufuu yoo barbaadde Oromummaa kana
jaallattee osoo hin ta'in dirqama accept gochuu qabdi. Lakkiin fudhadhu yoo jette hin wagaana jechuudha. Waga'uu beekta daa'imni gaafa aannan itti kennan xuuxxuu gaafa ishiin diddu kana jidduu kaanii waga'u. Hin waga'amti malee wajjin jiraachuudhaaf dirqama aadaa, seenaa, afaan, sabaaf sablammii biyyattii kana fudhachuun dirqama Itoophiyaati. Ayi lakki Itoophiyaa jechuun sirbishii way malaana shaaluu way malaa malee afaan ishii afaan Amaaraa malee Amaariffa malee raganni ishii iskittaa malee yoo ta'e egaa Rabbi beeka waan ta'u natti hin fakkaatu ani gamanumaan otootti yaadan bareeda. Garuu boo'ichi isaanii wacni isaanii maa inni akkuma isaan aadaaf seenaa sabaaf sablammii kana humnaan overlap godhan counter attackiidhaan overlap akka ta'uuf deema waan beekaniif almost akka ta'an waan beekaniif kanaaf wixxifatu keessaa ba'uun ishiin ooluu nama wixxifatti malee egaa maal goota. Mee itti deebinaa waa'ee irreechas waa'ee irreechi kun kan kabajame Finfinnee keessatti Finfinnee wajjininis waa wal qabateetu jira. Finfinnee keessatti attamitti kabajama achuma Bishooftutti illee haa kabajatan malee kan jedhutu jira. Maali Finfinneen kun yeroo baay'ee waa'ee Finfinnee kanallee atin sirbita. Finfinnee irratti kabajachuun isaan irra hin jiraatu. Darbees immoo sirmaayyuu irreecha kan kabajatanii nuti warra nafxanyaa ilmaan nafxanyaan waan tursiiseefidha kan jedhutu jira. Waa'ee Finfinnee kanarratti isaan miti kan balleesse. Kan balleesse politishaanota keenya warri mormanis warri biyya bulchanis. Waa'ee Finfinnee kanarratti gaafa nan arga darbee miidiyaa irratti ba'anii gaafa laalan Finfinneen kan sabaaf sablammiiti, Finfinneen kan hunda keenyaati, Finfinneen kan maaltu fide kan akkuma Maqaleen kan Tigraay taate akkuma Bahar Daar kan Amaaraa taate Finfinneen kan Oromooti jedhanii dubbachuu maaliif afaan qaba? Erga isaan hin dubbanne immoo kan mormumaaf jiraata jedhanii yaaduunis gaarii miti beekta. Jala muranii jala sararanii itti muudha. Akkamitti turte akkamitti taate itti muudha. Okay? Kanatu kana fide beekta gaafa sossobbiin itti baay'atu onnatan. Waa tokko yaadadhaani gaafa anillee nama waggaa 5-6 ta'a odeeffannoodhaan an qaba. Gaafa TPLF taankii gulufaa Finfinnee kana seentu uummanni Finfinnee Addis Ababee warri ofiin jedhan kun ililchanis simatan. Dheengadda Oromoon gaafa abaaboo fi marga jiidhaa qabatee gaafa uffata aadaa uffatee Finfinnee seenu garuu balbala cufatan. Gadi ba'anii immoo waa'ee Itoophummaa fi Itoophiyaa haasa'u. Okay? Namoonni kun arroogaantiidha. Baalageedha yoo jechuun baatte mataarra si ba'uun waanuma jiru. Kanaaf ummata marga jiidhaa qabatee abaaboo qabatee silas daangaa ce'ee hin dhufne. Tarii yookaan Amboorraa ka'e yookaan Wallaggarraa ka'e yookaan Booranarraa ka'e yookaan jechuun lookeeshiniidhuma Itoophiyaa keessaa ka'ee mitiire. Ji'oogiraafii jechuun kaartaadhuma Itoophiyaa keessaa ka'ee dhufe miti. Garuu akka waan akkamsiin jedhu biyya biraarraa daangaa cabsee waraana qabatee dhufee weeraretti warri Itoophiyaa leellisan kun jechuudha. Ispeeshaalii warri Finfinnee Addis Ababeen kun balbala ofii cufatanii qubaan lakkaa'amte kan waa'ee immoo waa'ee wajjin jiraachuu immoo sitti haasa'u kan bitaa nagalu kanaan beekta. Otoo dhaggeeffadhu dhiifama naa godhidha jiru. Otoo timaatimiin Zuwaa irraa ka'ee akka Finfinneen geenye achumatti duukam irratti otoo daldalli ta'e gabaan dhaabbatee hin Finfinneedhaa baatee timaatimii barbaacha akka waan achi hin dhufneetti overacting godhame balleessaan kan isaanii miti. Sanas ta'e kana qeen kan Oromoo ta'uu ishee
Oromoon gaaf sana mul'iseera. Garuu Hacaaluu namoonni warri siyaasaati jettu qeeqxe kuni afaan guuttatanii Finfinneen kan Oromooti, handhuura Oromooti. Sabaaf sablammoonni biraa akkuma magaalaalee biraa keessa jiraachuu danda'u jedhanii sanammoo seeran gara seeran akka hojiirra oolu wanti isaan dhorke maaliif sitti fakkaata? Inni waa lama natti fakkaata. Tokko tarii filatamuudhaafis ta'uu danda'a. Kan na dinqu immoo mootummaa biyya bulchuu qofaa miti. Aangawoota mootummaa keessa jiran qofaa miti kanan taajjabe. Mormituu keessaas argeera. Warra mormuu keessaas jechuudha. Dhaabbilee mormituu keessaa. Tarii wanti isaan hudhee qabe Finfinnee keessatti hin filatamna waan akkasii ta'uu danda'a. Garuu Oromoon Finfinnee keessatti filatames filatamuu baates wanti beekamuu qabu Finfinnee numti okay rakkoon qaba. Kan ishii daangessu kamii? Kan nu mormu kami? Warri bar bakka bu'ummaa Finfinnee qabna jedhanii olii gad deemanii nama ijaaran kifila katamaa keessatti gaafa Finfinnee keessatti nama walitti qabu dadhaba warra Bahar Daar deemee walgahii taa'uu dhabar. Timaatimii fi shunkurtiin Bahar Daar irraa Finfinnee gala. Finfinnee numti uummanni Finfinnee keessa jiraatu eenyurratti hirkatee jiraatame. Jiriif jireenyumti isaa guyyaa guyyaan kallatti arfaniin bar Oromiyaa irraa itti yaa'etu kan afaan isa kaa'u. Uummata afaan isa kaa'u kana gaafa afaan cineenu afaan cufuudha. Garuu Hacaaluu amma filannoo ati jettee fi bifa kanaan yoo afaan guunnee Finfinneen kan Finfinneeti jechuu baanne dhuguma filannoo sana nu filatu. Abbaa sana filatu abbaa akkasii. Sagalii Selman 90 kan koo qiraaciin darbu itti yaadurreen. Sossobdes sossobuu baattes argaa jirra. Biyyattii kana keessatti mootummoota biyyattii kana bulchaa turan keessatti seenaanis isa ijaan argines akka Dr. Abiyyitti kadhatee kan bulche uummata kana hin jiru waggaa tokko keessatti. Isaafuu hin taane isayyuu akkatti isa shakkan even kan si dinqu keessaa qaamnumti isa shakkiin gaa hin jiru. Dhugaa sofne Oromoonis gaaffii qeerroon gaafachaa turte hin deebisne. Okay, deebiseen hin jiru. Kanatu deebi'e jettee waan afaan guuttee haasoftu hin jiru. Garuu immoo hin deebisa jettee eegda. Maaliif tuturuu fi kaaniif higgimii cabu jedha Oromoon. Inni erga aangootti dhufe waggaa tokkoo miti. Gaaffii waggaa 150. Mee tarii namni kun bulee oolee hin deebisaa laatteetuma laf jalaan eegda. Oromoon atattamaan naa deebiseedhaan. Jarri gamaa immoo Oromoo waan ta'eef sobee tasii arrabaan nu dallala malee, sobee nu faana fakkeessa malee, sobee footoo keenya fannisa malee, galmisaa waan biraadhaa Oromoo moosisuuf deema yookaan abaaboo faana hojjetaas hin jedhuun. Warri aangoorra turanii uummata keenya hiraarsaa turanii warri seerri isaan barbaadus akkasitti. Nami kun gaa bakka inni jiru laal. Okay? Garuu wanta nani sitti himu nyaadhu gara fira keetti gara galii liqimseedha. Namicha marrajaanna daninnatii keessa ture amma seerri barbaadu Geetaachoo Asaffaa. Dhumarratti kan isa dhokse Oromoo miti yookaan Amaara miti yookaan Sumaalee miti. Dhumarratti kan isa dhoksee otoo nuti jirru eenyumtuu dhufee asiisa baasuu hin danda'u jedhee kan isa dhoksee jiru uummata inni keessaa ba'e san. Nami kun uummata kanaaf qabatamaan maal godhe maal hin goone? Uummata soosaayitii inni keessaa ba'e sanatu beeka. Garuu waan na tokko jala mureen sitti hima. Innis ta'ee jaalleewwansaa barsana aangoorra jiran
saayikoolojii hawaasa Tigraay uummata Tigraay dabarsanii hin kennin. Maal fagoo miti barre as Finfinnee kana keessatti gaafa namni lama Tigriffaan haasa'u bar warra amma kunoo daandii nu dabarsaa didan kun bar lafa ilaalu bar hin beekna naannoo ispeeshaalii naannoo 24 jedhamu kana keessatti isaantu ture. Kana maaltu fide yoo isaan ol jettee ilaalte Geetaachotu jira ka Baay'isaayyee jira boo. Kuni jechuun waan Dr. Abiy 4 kiiloo jiruuf yookaan yeroo ammaan kanatti inni dameetikaa hoogganu Oromoo waan ta'eef Oromoon haa sodaatamu jechuu koo miti garuu at least kabajamuu mala. Oromoon haa roorrisuu miti at least roorrifamuu hin qabu jechuu barbaadeetanii. Meegaa yeroo baay'ee ati quuqama sabaa yookaan mataa keetiillee sirbaanii ibsita geerarsoodha keessattuu 4 kiilootti nu ta'ani jettee turte yeroo TPLF aangoorra jiru. Dhugaadhumatti ittaanne 4 kiiloo kanatti. Dadhabina keenya yookaan rakkina keenya har'allee rakkina qabna. Har'allee bar 4 kiiloo jala dhufnee miti kan nuti da'oo qabachuu barbaannu. Kun qarqara Wallaggaa irratti yookaan Boorana irratti yookaan Keeniyaa qarqara deemu. Always 4 kiilootti immaa kan dhiyaatu nuyi. Maaliif siin jechuu barbaadee tan seeti amma konseptiin sirba sana 4 kiiloof si to'ani kanan jechuu barbaade ajaja 4 kiiloo irraa bahuuni kan waraanni dhaqee Wallaggatti ajjeesu. Waraanni dhaqee Shaashamanneetti Ambootti ajjeesu. Ulfa keenya Shaashamanneetti ajjeese Wallaggatti ajjeese. Harargeetti kan ajjeesu waraanni kana keessa darbeetu. Kan 4 kiiloo sana keessa taa'e immoo orma akka kiyyaatti. Tuffii uummata kiyyaa qaba. Jibbinsa uummata kiyyaa qaba. Jedhee gatii yaadeefi uummanni nani keessaa bahe immoo qarqaruma 4 kiiloo irraa fardeensa kaafatee dhaqee kiiloomeetira 1,000 waan ta'e ji'a jaaguutuu farda garmaamsaa dhaqeetu kan diina akka biyyaatti nu weerare kana dhukkee irraa kaasee deebi'e. Adwaa jechuudha. Adwaa. Soo silaa wareegamni walaloo sanarratti gameessa koo yaa abbaa daamaa yaa abbaa daalee yaa abbaa shaanqosoori farda kee qopheessi eeboo kee qarii soroorsi gaachana fannoorraa buusi roorroo didee sirra marse maaliif duuta mana teesse alaa eegaa hin abjuutiin abjuun taane kaafadhu farda kee lolee 4 kiiloof si tu'aane humni yeroo sana afaan qawweetiin loleen uummata kiyya bilisoomsa jedhu hooggansi ala taa'a. Eeguun hin barbaachisu already. Erga mana taa'ee du'uun jiraate maa tattaafateen du'uudhaan sirbi kun kan jedhu. Silaawoo dhufee maa kana goota jedhee nama yaada sii kennee si sirreessee deemuu miti. Nama qeetti dhufee ijoollee kee faana rasaasaan si fixu kana. Wareegamni inni dhumaan du'aa mitiire. At least ajjeesanii du'uudhaan kanan jechuu barbaade jechuudha. Kanaaf isa qeetti sitti ergame miti. Isa si walakkaa taa'ee ajaju sanatti deemiin jedheen baran 4 kiilootti. Isa kunoo waraana qeetti si ergu sana isuma guddaayyuu situ marsee jira itti deemiidha. Kanaaf ammas qaamni uummata keenya bulchu firas haa ta'u maali 4 kiiloo irraa waan hawaasa keenya hin fayyanne akka kanaan dura waan hawaasa keenya miidhu waan godhu yoo ta'ate kaleessas 4 kiilootti nutu aana ture. Har'a ittaanuu qofa miti keessas jirra. Marsinees jirra. Garuu keessaa jiraannu marsinees haa jiraannu malee keessattuu dhaloonni qubee dhalooti kee gaaffiin inni gaafatee fi kan inni du'eef hedduu ammallee akka hin deebine beekamaadha. Naagala.
kun ergan taanetti 4 kiiloon tinnutu aane kan jedhu sun hojii amma qaamna 4 kiiloo jiru tokkoffaa dhala Oromoo ta'uu isaatti amanuudha. Hamilee ittiin hawaasa ofii ittiin miidhus hin qabu. Nan qabas yoo jedhe adoonu. Garuu ummanni keenya isa akka kanaan dura sirreessuurra isa kana sirreessuun itti salphata jedhee yaada. Jechuun saayikooloojii jechuudha. Oromata achi keessa ture. Ormi tuffisii qaba. Tuffisii qabaachuufis hamilee isaa qaba. Ormi orma waan ta'eef jechuudha. Firri garuu hamilee isaas hin qabu fira ofii tuffachuudha. Keessattuu waan inni tokko waan uummanni Oromoo beekuu qabu isa mormus ta'e isa biyya bulchu caala hamilee kan qabu yookaan xiinsammuudhaan jabaan ummaticha malee ummatichatu qabsaa'ee achiin ga'e malee fakkeenyaaf Dr. Abiy fi jaalleewwan isaanii yoo dhugaa haasofne Ihaadig keessa jiru. Kun jechuun dhaabni isaanii OPDOdha miti. Uummanni Oromoo qabsoo hadhaa kan inni godhe tokko dhaaba OPDO kana bobaa TPLF jalaa baasuudhaan aarsaa amma kanaa kan kaffalee jechuudha. Kan lammataa dhaabni itti halaalaan itti garafamu ABO'dha. Isas Eertiraa keessaa baasuudhaaf waggaa 27 kan inni gatii kaffalaa ture jechuudha. Kanaaf dhaabni Oromoo kamuu hamileen qabu uummata Oromoo disrespect gochuudhaaf jechuudha. Uummata Oromoodhaaf filannoon isaan qaban uummata Oromoodhaaf ajajamuu malee akkuma obbo Lammaa Magarsaan jedhanitti gooftaan keenya uummata akka jedhan sanatti filannoo miti inni dirqama. Dhaabni kamuu jechuudha. Dhaabni Oromoo kamuu uummata Oromoodhaaf abboomamuun ala carraan qabu. Kanaaf tooraan hin deebisu jedheetii yaada. Gaaffiin uummata Oromoo gaaffii qeerroon dheengadda kaasee miti. Mufii Elemoo Alii fi Waaqoo Guutuu fa'a warreen isaan dura jiranis irraa ka'aa jechuudha. Kanaaf gaaffii waggaa 150ti. Ani Oromoodhaanan seeni jedhe malee Mararaa Guddinaa seeni, Daawud Ibsaa seeni, Leencoo Lataa seeni, Dr. Abiy seeni, Abbaa Duulaa seeni bayi hin jenneen. Garuu biyyattii kana keessatti gahumsa isaas hamilee isaas kan qabu 4 kiiloon kan malu Oromoof jedhee tan sirbee gara fuulduraattis akkasitti yaadni kiyya. Gaariidha meegaa taansitee immoo lammaadhaafis pirezidaantii Lammaa yeroo sanatti pirezidaantii naannoo Oromiyaa kan turan akkasumas Dr. Abiyyiin nurraa dhorki yaa Lammaa nurraa dhorki yaa Abiy kan jedhuun eenyusaa sirriitti qabachuu baadallee jetteetti ergaa tokko dabarsite. Egaa ammas keessattuu kara nafxanyaa kanaanii sirni durii sana deebisuudhaaf roorrisuun Oromoo irratti roorrisuun tokko hin mul'ata. Gaaffiin akkasitti deebi'a gaaffiin Oromoon kaaseef dargaggeessitti du'e sun hin deebine. Finfinnee waa'ee afaanii namoonni nama ajjeesan ammallee aangorra jiru kaan isaanii warri duraan pirezidaantii Lammaan fa'aa harcaasee ol deebi'aati jiru. Egaa kana yeroo argitu gaafa sanaa yoo diddan qeerroon waamaa yookiin qeerrottanii yadhaa jettee turte. Ammoo kan si dinqu keessaa yeroo sana Dr. Abiyyis fi jaalleewwansaa obbo Lammaa fi jaalleewwansaa tifoozoon bitaa mirgaan yeroo ho'e sana kanan akkas isaan jedhan. Yeroo sanatti Ormis akka taabotaatti yeroo isaan baatee takka mataa irratti qooxii irra baatee yeroo deemu sana Oromoon keenyas yeroo akka malee machaa'e sana inni mormus inni maal ta'us yeroo sanattani ho'a sana keessatti inumaayyuu ijaan bu'e.
ija kanan bu'e jalqaba isa deeggarus isa mormus ijan bu'e maatu dhufa waltajjii kanarratti argamuu qabda gaafa naan jedhani garuu sirba naa filatani amma maqaa dha'uun barbaadu jirra qofaa sirbita geerarsin barbaachisu jedhan filadhaan jedheen agayoonaatti dabballeen dhaaba kamu kan mormus kan biyya bulchaa tures sirba naa filee sirbeen beeku sirba naan filadheen sirba waan ana sirbu anaaf dhiisa yookaan waltajjiin kun nattaafu maaliif sittafa nama du'aa jira Finfinneetti diggisiin kan jiru Finfinneetti malee Harargeetti miti diggisiin kan jiru Finfinneetti malee Mooyaaleetti miti yeroo sanatti akka malee karaa Sumaaleetiin rukutaa turan uummata keenya aangawoota TPLF jeneraalota TPLFtu rukuchiisaa ture gariinidhaa jirti gariin amma dhibee waaqaatiin kan du'e jira lakkiidhanii aagaa ta'uu baannaan nattaafuun jedhee dhumarratti egaa waanumaan taniin taaneen kan goone jedhaniitumaan deeme jechuudha. Gaafan deemu namni akka malee maatii tokko keessa namni 8 akka dhume qubanan qabaadha. Walaloon gaaf sana fayyadame sana yoo dhugaa walitti himna ta'atee isteejii irratti kan natti muufatiin hin jiru. Namoonni face expression isaanii irratti argiteetta taanaan natti hin tolle anaan kan obbo Lammaas kan Abiyyis viidiyoo irratti hin arge malee annaa sana hin argine tarii hin barbaachisu ta'a bakka sanatti isaaniif anaaf immoo bakka sanaan alatti uummata koof kan iddoon nan barbaachisu opportunitiin akkasii kanaaf yeroo reef jechuun aangoorra ba'anii ji'a 2 ji'a 3 tingoo baay'ate kuman siin jedhe yeroo tifoozoon machaa'e sana jechuudha. Nurraa dhoowwu yaa Lammaa nurraa dhoowwu yaa Abii nurraa dhoowwaa yaa biyyaa yookaan qeerroottan iyyaa yeroo sanatti waa'ee gaaffii abbaa biyyummaa Finfinnee kan Oromoo godhaa hin godhiina simbaa chimbaa yakkamtoota nuu qabaa miti ummanni du'aa jira yeroon jedhe sanatti gurbattiin kun walaloon kan dhufuuf Asmaraadhaan han jedhanii akka waan warra keenya Asmaraa jiranis abaabootti kanneen galchine sana booda ta'e gaa suni akka malee bilbilaan waan hin taane akkana amma naan jedhanitti jechuudha jechuun meegaan amma gaa walumaa galatti gaaffiin keeyyi amma nurraa dhoowwaniidhaayi edda walaloo kana fayyadame almost waggaa darbe I think waggaa ta'eera amma sigaa ana qobaa miti gaa kanan jedhu amma miiltoonis baay'ateera nurraa dhoowwii kana isarra darbeeyyuu aga mormuutti ka'ameera jechuudha tifoozoon amma sana gitintiree jechuudha so walumaa galatti deebi'eera dhoowwaa jiruu dhoowwaan jiranii rakkina isaanii qofa miti amma qaamni Oromoodhaaf qabsaa'u hundi biyyatti galee jira gariin immoo lagatti haanamu malee buleeyyiin hoggansi dhaabolee Oromoo gurguddoon akka jiranitti biyya keessa erga galani waliin ta'anii ajjechaa Oromoo irratti raawwataa jiru waliin ta'anii dhaabsisuu irratti dirqama qabu akkuma dura sitti himuu barbaadetti kamuu hamileen qabu waan ta'eef harka duwwaasa uummata kanatu waraana dhagaadhaan daandii cufee qabsaa'ee of fuuldura isaan kaa'e malee hundumtuu I don't know akka yaadutti sii galee inni gaariidha mee Caaluu asirratti yeroo sana qeerrottaniyya jetteeti geerrarte suni dhiibbaa guddaa akka uume beekamaadha. Har'as garuu amma gara Wallaggaattis gara Gujiittis namni du'aati jira.
rakkina hamaa keessa akka jiru nutti himu bilbilaanis haa ta'u riippoortaroonni keenya achi yeroo dhaqanii garuu Hacaaluun akka duraa sanaa qeerrottan iyya jedhee waan dubbatu bilisoomne jedheera. Oppiidiyoon ta'eela. Erga bilisoomne jedhee waa'ee dhimma keenyaa hin dubbatu baay'ee kan jedhutu komiis irra jira. Dhugaadha. Warri kaan inumaayyuu shuurii ta'eera oppiidiyoodha. ODP ta'ee makiinaan bitamee fi maaloo manni bitamee fi jedhe. Egaa baaltaan inumaa baalteeffama. Dhugaan jirtu immoo abbaa sana bira jirti. Dhugaa haasa'uudhaaf jecha nani bilisoomni irra jedhe suni bilisoomne mitiin jedhee bilisoomni irra siyoon jedhan ittiin qaaneffadhu. Waan makiinaan naa bitameef osoo hin taane waan ammo'eef TPLF biyya isheetti galteetti kana amanuudha. Inni tokkoffaan jechuudha. Roorroo Oromoon Oromoo irraa geessisu immoo daboon hin barbaachisu nama waamuun. Amma kan jiru eenyumtuu amanuu baatu Oromootu walirratti roorrisaa jira malee Ormaa miti. Gaafa Ormaayi eenyumtuu na waamuus hin barbaachisu. Anuu nan ka'a. Bilisoomni irra siyoon jedhe uummata mufachiise dhiifaman gaafadha garuu qaamni anaan jalqaba dhiifama gaafatu hin jira. I hope waan nama haasa'u kana edit goote akka hin dabarsine abdii guutuun sirraa qaba. Qaamni sun hoggansa adda bilisummaa Oromooti. Akkan kana jedhu waaqni keessa kan na galche. Akkamitti yoonaan jette takkaa ani hoggansa adda bilisummaa Oromoo taankii gulufaa Finfinnee seenaatti malee eerpoortiidhaan oppiidiyoo faana harka wal qabatee abaaboo wal hirkaa fuudhee seena jedhee yaanne. Maaliif jennaan atuun beekta akka carraa ta'e Ameerikaa kana waggaa tokkoof waan ta'e jiraadhee argeera beektaa. Maa fagoo deemna qamareessuuf fa'a gaafa galan diina jedhamaniiru. Gaafa qamareessuufis biyyatti galu nu hogoo banaanis Alii Birraanis gaafa galu Ihaadigii ture. Gaafa hoggansa adda bilisummaa Oromoos biyyatti galu Ihaadigiidhuma ture. Ammallee Ihaadigiidhuma jira kan biyya bulchu. Kanaaf ani kanan keessatti godhe saayikolojiin ani keessatti guddadhe gaafa oppiidiyoon abaa'oo irratti olola ooftu gaafa abaa'oon oppiidiyoo irratti olola oofu malee isaanii wal keessatti dantaa Oromoodhaaf jedhanii uummata ijaaran takka argeen beekuu hin ammallee jira. Ololli sun ammallee jira. Na caalammoo ati biyya alaa sana baay'ee jiraatte waan ta'eef mooriin beektaa ansitti muun hin barbaachisu. So anis egaa taankii yookaan karaa Wallaggaa kana gulufaa dhufu yookaan karaa Moyyaalee yookaan karaa Harargee kana gulufaa dhufee hoggansa akkuma TPLF 83 Finfinnee to'atte sanatti to'ataatti hin beeke malee eegaa ture malee gonkuma abjuu baddeetti yaadeen beeku erga galaniin booda nama nani kabaja guddaa isaaniif qabu qabsoo Oromoo keessatti waggaa dheeraa dabarsanii an obboleessa koo awwaaleen torbanittan simannaa irratti hirmaadhe gammadee jechuudha. Akkuma nurraa dhoowwiyaa lammaa nurraa dhoowwiyaa Abii jedhee gaafa Isaayyaas Afwerqiin galee sana maaliif obbo Lammaa fi obbo Abiy irratti quba qabe akkasitti maqaa dha'ee akkasitti salphisa gurbattiin kun Asmaraarraa abaa'oo shaneetu walaloo ergaaf yookaan dirqama ergitiif akkuma jedhame sanatti jechuudha. Gaafama bilisoomne miti jedhee uummata gaafan gaafadhu gurbattiin kun oppiidiyoodha naan jedhan. Walumaa galatti ani
ummata sana gaaf sana bilisoomne miti jedhee gaafan gaafadhu akkuman siin jedhe sana qaaman ani taankii gulufaa 4 kiiloo seena yookaan Finfinnee seenaatti eegaa ture sanatu abaabootti kenninee seenee jennaani walumaa galatti kana booda homtuun jiru jedhee gatii yaadeef gammadee tan tokko ta'an jarri keenya kana booda waliin hojjetu kana booda dantaa saba keenyaa dursu jedhee gatii yaadeefan isayyuu ummatan gaafadheem annama tokko ummanni milineemii hoolii keessa jiru immoo nama 25,000 approve naa godhe ummanni way qorichatti kenneetan yoo baay'ate riitimiitu duubaa jira. Anyways kana makiinaan bitamee fi jedhanii hayyoonni tokko tokko immoo Ameerikaa kaabaarraa gaafa miidiyaadhaan haasaan ijoolleen natti erganii warri makiinaan gaafa bitamuuf bilisoomne jedhan kun kan isaan kanaan dura iyyaa turan yookaan boo'aa turan ammuma makiinaan bitamtuuf jechuudha warri jedhanii xiqqoo gaafa haasaan sanas dhaga'ee kolfee maaliif jennaan warra Range Roverii fi Lexusii oofu achitti ani immoo carraa sana argadheen ture. Makiinaa miliyoona 2 osoo hin ta'in biyya kana keessatti Ameerikaa fi Kaanaadaa keessatti harka kennadhee egaa tisin beekta duubeedhuma fudhattaa tiiree biyya sana keessatti daandiinis kobilistooniin baay'atu beekta highway kana baay'ata yaa jara koo ani carraa sin argattanis argadheen ture isaafis miti walumaa galatti yaanni gadi bu'aan akkasii jecha namaa eeggatanii speeshaalii nama qeequun waanuma jiru garuu dhugaa jirtu too beekanii waan hin fakkaanne haasa'uuni gaarii miti ani hin banne yoon tures waanan tureef sitti himuu nan danda'a. Yes ummanni Wallaggaa asilii baay'ee keessa akka jiru nan beeka Gujiif Boorana bilisummaa Oromoo kan mirkaneessuu dandeenyu afaan qawweetiin jedhee ilmi Oromoo tokko karaa lixaatiin waraana hoogganu akka jiru qubanan qaba. Karaa Booranaaf Gujiitiinis akkasi akkasaatti inni sirrii ta'uu danda'a. Kan waraana biyyattii immoo amma ajajaa jiru Saamoraa miti innis ilma Oromoodha. Akka waliigalaatti immoo 4 kiiloorraas kan ajaju innis ilma Oromoodha. Inni karaa lixaatiin waraana mootummaa kana loluudhaaf hoogganu ilma Oromoo ta'e inni kunis ilma Oromoo ta'e akka kanaan dura naa Saamoraan ajaju sana salphaanatti hin ta'u anaaf salphaa miti karaa profeshinii kootiin itti hojjechaan jira yoo isaaniif galee silaayi otoo naa Saamoraan jiru sana yookaan gara laafina tokko malee ummata keenyatti waraana bobbaasan sana lokeeshinii kamiyyuu keessa haa ta'u ilmi Oromoo tokko waraana hoogganaa jira Oromiyaa keessatti otoo naan jedhani tarii amma haasa'uun hin barbaachisu beektaa namni na dursuus hin jiru ta'a. Maaliif lolli yeroo sana ture lola dhugaati. Diinnis isaa sifachi qabee diina ulfaa ji'a 8 irratti waraana dhukaasee ajjeesu ajaju ture. Amma Oromoof Oromoo jidduutti waraana gaggeeffamaa jiru kana yoo jaarsaan dhaabsiste malee yookaan uummanni ofii isaatiif yoo bahee jara lachuu lolate akkuma kanaan dura waraana TPLF kana fuuldura dhaabbate kana nu keessaa baa jedhee waan qabuun jara lachuun siin jedha isa mootummaan ajajus isa sanas malee sanarra gortees kana gochuuf kanarra gortee sana yeroo baay'ee ulfaata ta'e keessa jirra. Maaliif akka barbaachises naan galle by the way yeroo kanatti
Oromoon filannoo bal'aa qaba akka kiyyaatti. Akka kiyyaatti. Qaama karaa nagaatiin barbaaduufis karaa nagaatiin mormuuf. Qaama karaa afaan qawweetiin natti dhufuufis afaan qawweetiin itti deemuudhaaf Gujiif Boorana keessa deemsisuun nan barbaachisu. Yoo dhugaa reyaalitii walitti himne fakkeenyaaf qaamota hidhannoodhaan mootummaa garagalchuudhaaf socho'aa turan abaa'oo qofan turre. Abaa'oo qofan turre. Gimboo sabaniinis ture. Hiikkatanii galan jedhame malee gaafa tarree seenanii qawwee hiikkatan sana mootummaatti gaafa kennan hin argine nuti. Maalitti beekama torban lamaatiin yoo qawwee isaanii iddoo awwaalanii baasanii xaxxaragatanii kaawwatan ta'e yoo guyyaa eeggatan ta'e. Xiqqoo ishii kan anaan natti hin tolle socho'oo waanuma jiru rakkoon qabu. Qaamni maqaa Oromootiin hidhadheetan uummata kiyyaa afaan qawweetiin an bilisoomsa jedhu loojistikii qabu faana gaafa suura ka'ee bakka hundatti maxxanfamee gaafa yeroo laallutu jira beektaa. Kuni riphee lolaa addunyaarra jiru kamuu tarii lookeeshinii inni jiru faana wal fakkaateet informeeshinii balleessuudhaaf gaafa inni sosso'u maqaan humti isaayyuu goreellaa faayitariin agartee dhokatee lolaa muti. Keenya garuu ijoollee keenya goduma keessatti diinaaf ennaa of saaxilanii argitu kana yeroo bitaasii galuu kana fa'aatu. Kanaaf yeroo ammaa kana calleftee kanaaf sirba yaa gammachuu hin qabnu. Garuu gara biraatiin immoo dhiyeenyuma kana gaaddisa hoggansa Oromoo tokko jedhanii hundi isaaniitu walitti dhufanii wajjiniin hojjechuudhaaf walii galaniiru sana amma waan shakkitee tetteessuu fi itti gammachuun qabu jette sun kun si gammachiisee meebi gara qaamonni walii galan qaamonni karaa nagaa waliin mari'annee furmaata finna jedhan malee ijoollee keenya daggala jirtu miti. Ijoolleen keenya daggala jirtu ibidda baattee jirti. Namni ibidda baate tokko nama 10 nama 20 miti. Orradii tokko ofitti murteesseetu. Namni ibidda baatee no jedhee deeme yookaan hin du'a yookaan hin ajjeesa. Inni guddaan ijoollee ibidda baattee bosona jirtu kana karaa gama barbaachisuutiin amma isaan faana walii hin galamnetti loltes immoo loltu bar lolamees hin lolamu. Jidduutti kan miidhama gara hiriyoota baay'ee qabaanii abbootii qabeenyaa meeqatu Wallaggarraa baqatee as jira. Isaan fa'aa gaafa sitti himan hin boocha. Even ikkoo kan si dinqu keessa ijoolleen goreellaa faayitaroonni maqaa adda bilisummaa Oromootiin jirtuu fi reenjariin makalaakaa gargar baastee ilaaltu. Tarii meebi yoo ijoolleen bosona keessatti rifeensi itti guddate kanaan yoo adda baaftee ilaalte malee ummatichi walakkaatti isaan duchii ta'e agarte. Kanaaf inni guddaan isaanii fi waraana mootummaa jidduu kan mootummaa biyya bulchu jidduutti araarri godhamee negoosheeshiniin godhamee amma isaan galanii dhaabbileen Oromoo karaa nagaatiin sosso'an kun si'a 9 araaramanii si'a 9 yoo walitti ta'e furmaatan ta'u naanna'ee lookeeshiniin waraanni itti gaggeeffamu hawaasa keenya keessa ta'uusaa badaadha agartee waraanni amma dhugaa yoo walitti himna ta'ate dhugaan yeroo baay'ee naadhofti dirqamanii dhuma liqimsuudha malee waraana biyyattii kana qaamni hoogganu otoo orma ta'e uummata keenya Wallagga keessatti hin argannu. Kuni jechuun ifadha. Yoo dhugaa walitti himna ta'e jechuudha. Fakkeenyaaf seeriyaa kana argiteetta miti. Seeriyaan akkuma jirtutti kan ishiin barbadoofte qaamni hidhate tokko magaala seenuusaa GPS'dhaan gaafa bira qaqqabu gubbaarraa
fooqiin haa jiraatu, fooqii sana keessa daa'imni haa jiraatu, maanguddoonni haa jiraatu, hin jiraatin walitti qabanii taxaa'u. Ammas qaamni hidhate tokko hidhannoodhaanan mootummaa haleelee kuffisa. Nan yaadadha Ameerikaa taa'ee Jaal Daawud Ibsaan Asmaraarra gaafa intarvii godhamani akka malee lolli hammaatee ture biyyattii kana keessatti. Miidiyaa keessanaa ta'uu miidiyaa wayii yaadadhu. Maaliif waraanni bilisummaa Oromoo amma seenee lolu gaafa jedhamu isaan deebisan gaaf sana sirriidhanaaf. Yoo waraanni keenya seene biyyattiin akka seeriyaa taatee jedhani. Yes. Maaliif jennaan yeroo sanatti hooggansi waraana biyyattii kana hoogganu sun adda bilisummaa Oromoo horroo keessa socho'a yookaan amboo keessa yookaan qeellam wallaggaa keessa socho'a yoo jedhame topoogiraafii kaasanii xiyyaarumaan uummata faana fixu. Inni kun galeeraaf isaan yeroo dheeraa keessa turan waan ta'e waraana keessatti waan jarri gochuu danda'an gatii beekaniif. Okay? Kanaaf amma tariiga amma akka dubbina jala garagalchine amma Abiyyi maa xiyyaara kaasee hin tumne jechuu barbaadde moo akkanaan hin jenne inni gaafa guutumaan guututti daamish gochuu gaafa barbaadne isni kun yoo namni bayee qotachuu dadhabe yoo namni bayee galuu dadhabe yoo baratee mana barumsa akkamitti Oromoof Oromoon walii galuu dadhabe kan Oromoo kana promootu godhee gargar nun deegeenu baay'een Orma jajayyu. Kanaaf wanti kun atattamaan furamuun dirqama. Yoo furamuu baate uummanni Oromoo ofirratti callisee ilaaluun qabu jara lachuu akka kiyyaatti. Gaarii dhagaa. Tarii callisurra caaluun callisurra immoo akka nagaan bu'u akka hunduu walii galu sana walaloo isaatiin maaliif itti dhiyaatiin kan jedhanis jiraachuu malu. Mee yeroon keenya gabaabbataa waan deemeef gara dhumaatti dhufaati jirra. Waa lamatu waa'ee Caaluu ka'a tokko afaan har'a kana gara intarviiwutti dhufte malee baay'inaan callisee feesbuukiin haasa'asiin jedhu. Lammata immoo Finfinnee kana keessattis tibbummaa kana aggaammi wayii sirratti godhame jedhame viidiyoodhaan deddeemaa jira. Meeshee kana lamaanii gabaabsitii nutti miti sagantaa keenya goolamna. Waa'ee feesbuukii kana an feesbuukii iyyuu hin fayyadamu jechuun nan danda'a. Keessattuu maqaa artiist Hacaaluu Hundeessaa Boozzaa jedhu sanaan inni garmalee guyyaa guutuu tatarsaa oolu sun anaa miti. An akkasittis gadi bahee hin barreessu sinaasa'u sanii. Kan dhugaa jirtu sitti himuudhaaf aktiivii ta'uus hin danda'u beektaa feesbuukii kana waan hin dadhabe keessaa yoo jiraate feesbuukii kana eksarsaayis gochuudhaaf hin danda'u. Namni peejii banatee achi keessatti beeksisa baay'ee hojjetata miti an sana keessa hin jiru. Namoonni maqaa kiyyaan banatan garuu olmus gara 20 oltu jira. Yoo namni suura na kaasee vaayivariidhaanis ergeessaa akka fidan hin beeku maxxansu. Kanaaf an feesbuukii irratti hin haasa'uus fedhii isaas hin qabu. Yoo naasa yookaan sirbaan yookaan immoo akka dajaniin kun naaf feere kanatti gaafan carraa argadhu asirraa namni na dhaabu hin jiru. Yeroo tokko tokko hin beeksisa gaatarii namoonni natti dhiyaatanii beekan barreeffamni keenya haasaan keessa an akka ta'eef akka hin taane mee namoonni isa ta'uu danda'a jettanii rakkattan kun namicha feesbuukiidhaan sinitti haasa'u yookaan maxxansu kana fooloo sagootan sana bilbilaan na dubbisaadhaan yookaan miiseenjeriidhaan yookaan ammuma suura ka'inaa ergeedhaan karaa barbaadaniin qorattanii bira ga'uu dandeessu. Walumaa galatti garuu ana akka hin taane akka beektanii feesbuukiin maqaa kiyyaan hedduu jira akka hin dogoggorre daju walumaa galattanii feesbuukii irratti miti kana haasa'u wallee kiyya irratti yookaan yoon argadhe miidiyaa akkasii irratti malee jechuukooti. Kaan inni Finfinnee keessaa Baalageedha. Baalagee barsiisaatu man darba yeroo baay'ee yeroo tokko miti yeroo shanaffaaf dheengadda na mudatee darbeen beeku anis. Maaliif hanjaarsa jalattan guddadhe akkattan mirga namaa eeguuf akkattan mirga koo eegsisuu warra na guddise irraan baradhe mirga namaatti taakkuu tokko hin bu'u mirga koo taakkuu tokko dabarsee namaan laadhu. Akkatti Baalagee faana walii galanis nan beeka waan ta'eef
waan ishin narraan geesses hin jiru narraan geessus gaafa ishin taakkuu deemtu hanciqileen deema waan ta'eef kun gabaabumatti kana miidhaan sirra ga'ee jedhameeti karaa sooshaal miidiyaatiin himamaa ture. Yeroo shanaffaadha waaqayyoof haa galatu isa miidhaan narraan ga'ullee dhiisi anis miidhaan narraan geessisee hin beeku walakkeessumattan barsiisee gargar baana malee sadarkaa miidhaan narraan ga'urra geenyaani waan miidiyaadhaaf hin tolleetu ta'a waan ta'eef isa karaa sanaan hin jirus jiraachuus hin danda'u. Gaariidha Hacaaluu yeroo kee baay'ee mi'aa akka ta'e nan beeka yeroo hin qabdu yeroo mana bira dhufteeyyuu bilbila meeqatu asii nutti iyyaatti jira yeroo kee kennitee Finfinnee isaatti argamu istuudiyoo keenyatti waan argamteef hedduu galatoomin jedha. Ulfaadhu deemu. Hedduu galatoomin. Egaa kabajamtoota daawwattoota keenya yeroo dheeraadhaaf badeera jettanii gaafataa kan turtanii artista Hacaaluu Hundeessaa wajjiniin turtii goonee kanarraa kanumaan raawwanna gama teeknikaatiin Roobeeraa Girmaa akkasumas Yoomis Gonfaana wajjiniin turanii ani kan immoo Hacaaluu wajjin turtii godhee Dajanee Guutamaati. Hacaaluun ammas deebi'ee akka dhufu abdiin qabaa. Egaa kanarraa kanumaan goolabna yeroo biraa walitti deebina nagaan nu tura. Thank you, Dajanee.